Dhiiga Oromootti isin gaafatama. Abaarsa guddatu itti taree abaarsan isin taraa jechuudha. Qaalummaa kanaaf, obboleettummaa keenya kanaaf, namooma keetiif jenne malee waan biraatiif miti. Kanas akka namni hedduu hin dhageenye, yoo namni wacuu jalqabe, namni baay'atee gurra qeessee nama dhageeffata. Kophaa waan jirruuf hoosan sii dubbanne mara xumuraa jechuudha. Ani nama kutaa kiyya xiqqeessullee miti. Ani jechuun gisee lola sanillee asirra dhufee jiru, walakkaa isaa dhumatu ga'eeru, lola sanillee asirra dhufe, waa'ee asirraa dhufee beeku. Kanaafuu na loluu keessaniif galatooma. Arsii yoo taate Arsii keessa dhaladhee kutaa kiyyallee haa xiqqeessanii hin barbaadu. Warra asirra gadi xiqqeessuu yoo turte Intala wallagga beeka. Haa ta'u, galatooma isin na dhoguu keessanii. Warri na rifattanii dhiifama. Ati bar intala bar burqaa Arsii, intala diinqa Arseeti. Burqaa Arsee, diinqa Arsee, bakka aadaan Arsee itti dhalatte Shaashamanne jechuun, dhageeffadha. Shaashamanne jechuun neetworkii Arsee, dhageeffadha isin himaatu. Warri keessattuu Shaashamannetti dhalattan waan badee yoo agartan irraa fagaadhatii deema. Nuuf neetworkii kennaa jechuudha. Laa, Amboo neetworkii kenna. Isinii galami, Amboo neetworkii Oromooti. Amboo dirreen jedhamtu sun jechuudha. Finfinnee dhiisa. Shaashamanneen neetworkii Oromooti. Warri achitti dhalattan guutuun xuriin takka yoo isin tuytu, xuriin sun akka Oromoo guutuu tuytetti ilaalamti. Ilma abbaa gaariirraa dhalate, ardaa gaariitti dhalate, warra kaantu isinirraa baratuu qaba. Kanaaf siinillee gara dhageettuu beeytuu namarri deema. Akkas. Abbaa biraa ani haa dhufu. Sanumaaf of jalaa si fide. Ani haa dhufu hundi keenya. Galatoomii siin jedha. Laal, guyyaa tokko yookiin bontuu tana as jirti ishiin, dhufte amma abbaa irratti dhugaa dubbatanii dhufte, ijoollee teenya natti himatte. Hawwa, maaliif osoo si jibbee dhimma ishiiti, akka feete haa taatu, haa baalaydu jedhee si dhiisa. Obsee naan jette, yee jedheeni gastii kiyya irratti. Obsee, ijoolleen teenya na arrabsitee narraa dhooggii naan jette. Ijoollee tamii jedheen. Ijoollee dhiiraa naan jette. Xaahir Badhaasottu si arrabsee jedheen. Lakkii naan jette. Sanyii Nadhii Gammadaattu si arrabsee jedheen. Kinoo haati na bira jirti, wallaahi yoo kijibe narratti kijiba kutuu dandeechi maayikii qabatte. Lakkii naan jette. Jara kana lamaan yoon ta'in ijoollee teenya jettee natti hin himatinii jedhe. Maaliif hiree nan beeku, nan beeku, isaan hin beeku, nan beekan. Isini nama oromummaadhaan boonu, nama sabboonummaa qabu, nama haadha teessanii kabaja qabu, nama akka ilma Oromoo tokko, akka obboleessa tokkootitti of duratti isin laala. Isinitti dubbadhee intalli tuni maal balleessite, yoo balleessite keessan gorfadhaa isiniin jechuu danda'a. Ka biraawoo ani Arsii ta'ee ilma Arsiiti jedhanii dhufanii natti himachuurra, ilma Oromoo ta'ee ta Oromummaa qabu, ka sabboonummaa qabu sana, ilma nama kana narraa dhoggobse, hariiroo qabdaan yoo naan jedhan irraa dhogguu danda'a. Akkas jedheen. Kinoo sabboontuun tana, ani sillee waan si jaaladhuuf, waan si kabajuuf zimuma jedhee, wanti sun yoo deddeebi'ee natti dhufe, aniin tuni beeytaa bakka kanatti nin aaraa hawwaatiyya. Sanii jedhee of jalaa block si godhe, viidiyooma san arguu diddaarra malee, osoo jibbaa kee qabaadhe ijoollee taannin baalagee ol harkiseetuma laalee biran taruma, warra mataa namaa gaggaragalchassan. Silaasillee akkasumatti si bira taraa. Yoo kanatti aartu taate dhiifamaa, garuu waan akkasii san erga hin beekinillee itti hin deebi'inii, waan akkasii sanirraa of eegi. Hiriyaa badaarraa Rabbi nu haa eegu jedhanii Ustaaz Raayyaanii, bakka ofii dhaabate nama dhaaba. Kanuma siin jechuu barbaade, galatooma. Xaayiruu fixanii jiran yaada. Biyya rakkoon qabu. Ijoolleen teenya yeroo tokko tokko beektaan jechuudha. Waa'ee gandummaa kanallee hin beeku, garuu bakka kutaa keetti arrabsa illee hin barbaadu. Ammoo ijoolleen teenya tun miira keessa nama seensifti. Asanumaa na himanillee, ani keessaallee dhufanii na lolaniira, ijoolleen na beektu, garuu kaaseerallee itti deebiin jedheera, garuu dhiifama warri narra rifattanii kalaasumaa. Barakaatu. Laa, kasanii sun, waalaikum salaam, kasanii rakkoon qabu, ati baga irraa kaafte amma. Mee barreeda nama kun taahir sa'aatii meeqa barreeda dhaabbadhe? Wacanyoo argina. Qoy ka dubbataa jira, sabboontu moyti qabadhu achi badaa, maal taana mucatti mana nalee dadhabne. Waan dhaggeeffata waan akkasii. Muraasi galfasoo mucayyoo filaatatillee maayikii qabadhee jira daqiiqaa takkatti. Dhaggeeffatu fi boondaa boonda ni dhiisa. Ani gastii namaa yoo dhaqe, nama mana keenya kadhatine yoo dhaqe Dhaggeeffata. Ina daa'ir dhaggeeffadhu, gaaf tokkollee ani jechuudha ani mana kingi moo maali jettanii sanillee ani hin beeku. Dhaga ka xaayir na jalaanillee qaatuma isin dhageeffadha barani gootitti teessanii na jalaan Saanallee namni baay'ate dubbii kana osoo dhiistanii Mute qabadha. Amma hundi keessan mute qabadha. Anatu kaaseemi. Ani wanni kaaseefi waan hawwa dirree sabboontutti dhalattee micayyoo cimtuu ta'uu isii waan beeku. Odoo isiin gadhee taatee, nama shamaruma argite taate, waan kanan kaasu. Yeroo kaasu sanis namni xiqqishuu waan ta'eefi nu qofatu jira isii gorfatuufi kaafnee jechuudha. Silaa keessan itti himna. Amma haasaya biraa hin barbaadu. Isin hundi keessan warri akkasii, hawwii qofaa miti. Jirtan as keessa ofiin boontu illee jirti, sirriitti beeka. Bakka akkasiitirraa dhaabadha. Dhaabadha, isin hin fayyadu. Namni guyyaa tokko ilma namaa akkas godhe kan ofii beeytan ofiin boontuu fi amma hawwiin garagara. Hawwiin hin beeytu. Ifaa dubbatte. Ofiin boontuun nama sirriitti beeku achitti argee jechuudha. Dhaabadhaa irraa, isin hin fayyadu. Ila hafarsoon gadi ba'ee ilma namaatiin, dhiiga ilma namaatiin taphateemi hin dhaqinaa jala. Dhiirummaan qabu. Obboleessa kee garaa yoo kabayu taate, namni Oromoo irratti safuu hin taane dalaysiisee, documentary nafxanyaan nurratti hojjettu Oromoo irratti dalaysiise, saree malee namaa miti. Hin dhaqinaa, bakka san hin dhaqinaa. Hin tuqinallee, hin dhaqinallee, akkasumatti ilaalaa callisaate jechuudha. Oromoon nama baay'ee qaba, sabboonaa baay'ee qaba, sabboontuu baay'ee qaba. Isinii galaami. Kanaaf wanti jenneefi amma zirzirii irratti wacuu, irratti haasa'uu hin barbaadu. Nama beekatti yoo dubbatte, beekan yeruma san sirriidhaa fudhataa jechuudha. Wallaalaan nama rakkisa malee beekumsa keessa waan beeknuuf dubbanne. Garatti qabadhaa, garatti caqasaa, maaliif jedhan jedhaati ilaala. Nama hin taane, isin nama gadhee osoo taatan isinitti hin dubbannu. Hawween immoo xumurteeyyuu, ati hin boontulleen akkasii. Wanni irra jiru amma ka biraati. Kana kennummaaf yeroo san nama jahatu jira. Namni jahaa nama beeynu dubbanne malee jechuudha. Kanaaf kan nuti jirru, sagaleen nuti jirru sagalee Andu'aalam kashirri irratti deemaa jiru, kashirri irratti xaxamaa jiru, aartistii keenna sii galaami. Habtee Haaceti kan shirri irratti xaxamaa jiru, isarratti dubbataa jirra, isarratti dubbadhaa, galatooma. Namni tokko abbaa firaa kaafadhu mute irra. Kanillee bareeda, bakka baalatee yoo dhaabbadhe wallahi baay'ee tokko das na jala. Ani sijjammari namni kan darbe hin beekne kan dhufu hin beeku jedhe Oromooni. Waan darbe san laala. Ani wallahi laazimmaaf akkanaan jettan ani gastii akkasiituun dhaabbadhu sin dhaquus maal jechuudha. Afichu kaati misaa'ila addaa kan nama biraatirraa adda ta'e keessan sii bilbilee sitti hima. Keessan sii bilbila, amma nama haganaatirratti haasa'u wallaalaa jechuudha. Sii galaami, akkasii kan kee achumatti qabadhu. Anatu arge, namni tokko as keessaa kun hin agarre, anatu arge, anatu sitti hima. Abbaa firaa kaafadhu mute irraa. Obsee tuttuqaa jira bararra. Waan Andu'aalam qofa irratti haasoftan, amma waan Andu'aalam qofa irratti haasoftan, namni tokkoon keessan birrii 1000, birrii ji'a tokkollee irraa baatanii jechuudha. Andu'aalam gaafa gadi ba'u ji'a tokko tokko hundi keessan irraa baatanii heerumaan qopheessa. Habiiba, walitti tuultee kateettuun san ji'a tokko irraa baataa mataa keetirraa qopheessi, namni siin dursa si hangafu hin jiru. Roozii, itti fufi Roozii. Ani lubbuun kiyya isaaf fidaa haa taatu, lubbuun kiyya isaaf fidaa haa taatu, mucaa kanaaf fidaa, duniyaa miti, lubbuun kiyya mucaa kanaaf fidaa haa taatu. Ara xalaata kee nagaumaan aboo, lubbuun teetillee nuuf haa jiraattu. Akkam nagaa jirtu? Fayyaa keessan, akkam ooltan? Bareedduu kana galatooma warri Nagaa jirtu, akkam fayyaami? Hundi bareedduu kana dhugaa, Roozii, ani haa dhufu. Akkam jirtu, fayyaadha? Habiba, xalaata kee ara jechuun du'aayii godhaa, nagaumaan nu haa ba'u. Inni nu baanan birrii ji'a tokkoo miti, sanii ol osoo gumaachanii fi hin tagabbaa. An duras dubbadhee jira, ijoollee wajjin jirru ni beekta, akkasumatti jechuudha eengadda. Mana saaratitti dubbannee turre, gaafa inni bahe keessaan waan goonuu goonafi jedhee turre. Asirratti osoo hin ta'in keessa wal guruppii ijaaree asirratti. Maaliif seete, yeroo baay'ee Oromoon keenya waan godhu, waan nyaate mara, yoo shiroo nyaatee bule shiroo nyaanne jedhee asirra haasa'a. Yoo dinnichaa nyaate dinnichaa nyaanne, waan goonu mara waan asirra himnuuf naafxanyaan kanaaf harka nu keessa kaayatte. Hatta Oromomaa jechuudha. Garaa ofii wallaala heexootti dhugan jedhan. Baay'inaan namticha jenna malee nu yoonii maanyaa jenna malee ka harka keessa kaa'ate namummaa wajjin nyaatee dhuge Oromoma kenna. Ka Oromoma jennee nu itti nafa itti kennannee amanne jechuudha. Isin galee. Kanaaf baay'ee nama gaddisiisa gochi jechuun namni kun yoo godhellee akkaataa qaba, seeratu gaafata, seeratu qorata. Waan ija ofiitiin argan osoo haasa'an ee sirriidha. Ija ofiitiin waa hin argine tokko irratti raganii irratti duula banuun naaf jara wajjin jechuudha. Jabaa ofii jara na abba jabeeffata dhugaa dubbachuuf jechuudha. Kana booda Undaalam yoo kennitan dabarsitanii ammaa achi Oromoon aartistima jedhamtu yoo aartistii ciccimaa qabna jedhu hunduyyuu gara Beentee deebitee jirti dhugaa dubbachuuf an dhugaa isin dubbadha. Namni akka Haacaaluu lammataa jaalattan quuqamaa gadi qabee akka Haacaaluutitti akka Haacaaluutti tokkoffaa inda'uun Haacaaluun hin duune jennee irratti obsinu nama kana. Si galee? Yooma ta'eyyuu yooma godheeyyuu Oromootu gumaa irraa kafala, Oromootu irraa fixa malee harka keessa diinni naqattee mucaa kana quba qabuu hin qabdu. Sijjamar jechuudha seeratu hin jirre akka seerri hin jirre ni beekna. Si galee? Kana waan ta'eef jabaa fi abbaa jabeeffata. Odoo badaayyuu ta'ee diinaaf dabarsitanii waliin kenninaa. Dhugaa isiniin jedha, diinaa dabarsitanii waliin kenninaa. Gaafa namni du'e bicha suuraa namaatiin daldalatu waa guddaa baay'ee baay'ee jechuudha. Boo'uun asirraa ima bootanii ima boonni ima boonni Caaluun wareegame. Waan takka waan buusne tokko hin jiru. Takkaa waan hin argamne Su'uudi irratti hafarsoon isin jettan sun micaan sun dhiiga nama meeqa dhangalaase. Takkaa namni muka waan akkasiisan dhugaa isin jedha ani hin qaaneffadhu waan takka illee isin hin jedhu. Argitanii beektanii? Mukaa wal doorsisanii muka wal keessa kaa'anii ati Arsii ati Jimmaa ati maali jecha qoodaa eegan. Sababa dhiiga nama meeqaa dhabama godhee mucaan sun beekamtii afarsoo keenya inni Arsiidha. Arsii wanee yaati muyyuu maal nu godha kana uummata keenyaan ta'an. Kanama keenyaaf hin taane mina aragillaa. Ati kafaarsitee arsoomni isaa bar odoo beekee waggocha akkasii san nurratti hin raawwatu ture. Ijoollee Oromootti gandaa wal qoode. Mucaan kun gaafa dhufu tokkoffaa afarsoon kun jechuudha. Haadha namaa arrabsuun beekamtii argate. Ganda namaa arrabsuun Arsii arrabsuu Arsirra duule. Isin immoo kenna Arsii kenna goota kenna jettanii u'uu jettanii jala faaxee shiitii godhattee giiftii itti kennitan nurra goobsite. Dhugaa isiniin jedha jechuudha. Goobsitanii beekamtii argatee famous ta'ee jechuudha. Garuu Haacaaluuf mee haadha Haacaaluu anuu post godhee jira, deema viidiyoo kee jala laala, uffata isiin uffattu argitanii Haacaaluun gaafa wareegamu isiniif jecha raga lubbuu micatii tanaatiif lubbuun Haacaaluullee garaagarummaa hin qabu bara. Haacaaluullee gaduma bahee du'e, micattiin tunillee dingatuma duute. Haganaayyuu na farfamne haga micattii tanaa jechuudha. Haacaaluun wal qabanii gadi qabanii maal godhanii miidiyaa irratti iyyanii hin iyyisiifne. Isinii galee garuu waan micatii tanaa wayii. Wanni hafarfamuuf maal seete? Micaan yoo lik si hima, waan hafarfamuuf micaa kana qismii isaa cabsanii yeroo hedduu itti aggaamanii waan beekuu qabdan laala. Hundaalam hin dubbanne malee doorsisa addaatu keessan itti jiraatu. Garuu yeroo baay'ee ka du'u indoom ka ajjeesan yeroo baay'ee jechuudha. Doorsisa addaa gizee meeqa jechuudha. Sii galee gizee meeqa irratti doorsifamee akirarra maal godhanii mucattii tana jalaa galaafatanii qismii isaa cabsina. Mana hidhaa san keessa shamaa. Oromoon bakka jechuun mucaan kun alaamaa hedduu waan qabuuf, kaayyoo hedduu waan qabuuf, waan dalagatu hedduuf of fuuldura isaa akka inni cabu akka hidhaa san keessaan baane gochaan taaneen shiran taaneen irrarra geessinee mucaa kana hidhaa keessaan baasnu jechuun waan kana godhan. Garuu isin hin beektan barnaafxanyaa ol gurmoositeetiniin keessa waan dalaydu nuyi asumarra kutan amma mana kee kana haasa'anii jalaan mana biraa banatanii deemanii haasa'a. Eenoo ko mana wanni jijjiirama tokko finnu jechuudha. Dhugaadhaan namni qabsaa'u tokko hin jiru Oromoof jecha dhugaa dubbachuuf jechuudha. Waan goonu keessan odoo goone, odoo tokkummaa uumne, odoo gandummaa wal qooduu baannee wanti kana marti hin dhufu jechuudha. Akkuma inni jedhu ka Oromoo teennallee taatee nafxanyaa wajjin uummata keenyarra duulaa jirtu kana odoo keessaa baafnee kenninu taane wanni akkanaa kun nutti sin dhufu. Kanaafuu baay'eellee isinitti hin dheeressu, waa maraafu du'aayii godha mucaan bichaa achi nu bahu tokko ta'a, gandaa waliin qoodina, waliin arrabsina, kutaa waliin qoodina, batalay keessatti wanni isin dhabu please kutaa waliin qoodina, amantaa waliin qoodina. Gaafa tokko taatan abbaa barbaaddan mo'attan dhugaa isinin jedha. Carraa naa kennuu keessaniif galatooma. Yoo balleessellee dhiifama naaf bulchaa Oromooti. Balleessaa tokko balleessine. Oromoon kutaa wal qoodu Oromummaa isaa balleessu malee waan biraa faayidaa keessaan argatu. Wanti balleessite tokko iyyuu hin jiru. Waan haasofte irratti wanti ati balleessite tokko hin jiru. Galatoomi. Kanaan du'aalami haga har'aatitti nama 1000 waliin ga'a namni na dubbisee akkamitti gargaarsi isaa itti fufna jedhe nama 1000 waliin ga'a. Wanni deebiseef gaafii tokkicha, deebii tokkicha jechuudha. Andu'aalam osoo achi keessaa gad hin baane mallaqni guuramu mallaqa hattuu saaxiluu fi karatti qabamee abbaa barbaadeef diina keenyaaf ooluu ta'u waan ta'eef tokko kana. Lammata Andu'aalam achii gabbee akkaawuntii isaa qofa irratti gala mallaqni jechuudha. Mallaqni deeggarsa Andu'aalamiif deemu kamiyyuu ifaanis haa ta'u kara lafa jalaatiin Andu'aalamiif akkaawuntii isaati irratti qofa galaa jechuudha. Maaliif Andu'aalam gad deebisuuf shirri irratti xaxame shira salphaa kanaa miti, homa san itti milkaa'allee jiru jechuudha. Kan hidhaa turu isiniin jechaatiin jiru nama tokko haga sammuun isaa amma miidhame warra bira jiru beeka. Osoo bilbiltanii hubattanii nama isa guyyarraa dubbisu isinii galaami, nama santu beekaa jechuudha. Namni kun ija Oromoo haftee Haacaaluu sii galaami, nama akkasitti rakkatee jedhee jechuudha. Kanaaf hundi keessan of qopheessuma malee wanni baay'een asirratti iyyamee haasamus hin jiru. Keessallee ni hojjetama. Kan asirratti illee asirratti nama hedduu waan argattuuf keessan namuma beektu qofa ijaartaa asirratti nama hedduu argatta. Himaatuma deemtee gaafa inni gabba'e nama hedduu argatte san keessan iskuutettees calliftee raawwattaa jechuudha. Kana kabira shira isarratti deemuuf ani kan isinitti haasa'aa jiru Finfinnee TikTokii kanarraa miti, Finfinnee jira yoo isiniin jedhe kijiba isinitti fakkaatin. Sirritti waan isarratti deemus quba qaba, waan isaa nama isaaf deemullee sabboontotaaf jirtoota illee sirritti quba qaba. Garuu haga ammatti harki isaa bilisaa. Warroonni itti fakkaatee maal taatanii jettan, Oromoon duraanuu baay'ee nama ajjeesuu hin beeku. Osoo nama ajjeesuu beeke Oromoon du'aa ta'ee lafti isaa gurguramtee alagaan saamamtee haati ilmi haadha biratti hin du'u ture. Oromoon ajjeesuu san dagateeti, ajjeesuu san wallaaleti garaan isaa bishaan ta'ee du'aa jirra jechuudha. Sii galaami, Oromoon nama ajjeese hin jiru. Warri akka inni ajjeesetti tilmaamtan tun ufii keessanii jedhaatii ufitti qaanfadhaa. Diina jala deemtanii aartistii ol mul'atu adadaan diinni isin jalaa dha'ee gad deebisee Oromoo kana jilbaa gaditti gad deebisuuf deema. Warri wajjin deemtan kan shiraaf deemtan shiruma keessaniin isin irratti hojjetame afaaniin isinitti himamee diddan mukaan illee isinitti dhufna jechuudha. Qoosaan takka hin jiru isinitti himami. Kana ka jedhaa jiru anaa miti. Sii galaami, qeerroo Finfinnee keessaa qeerroo hunda bakka jirtutti jechuudha. Warra shiraa bira warra jiranillee. Laalaa deematii Facebooka tokko tokko irratti ilaala. Dadhabee dadhabanii shira kana dadhabanii warri bira jiru warri wajjin nyaatee dhugu kanaan Andu'aalam wajjillee nyaatee dhuge kan warra shiraa wajjillee nyaatee dhugee wal beeku waan barreesse.